Beektanii share share gootanii nama hunda biraan geessan taanaan quuqama lammummaa akka qabdan abdiin ifirraa qaba. Isinilleen akka obboleeyyan keenya jaalattan nutilleen isin jaalanna. Warreen amma dhuftanis warreen amma dhuftanis share share waliif godhaadha. Yaada gaariidha. Seenaa gabrummaa kun olaala. Haa. Akkanatti gadda keenya ibsanna. Gabrummaa diddaa Akka guddaa jirutti. namni ilmootti guddifna amma booda ilmootti guddifna. Itti guddifnu. Wallahi amma booda ilmootti guddifna. Ilmootti guddifnu simillee hin teenyu. Ilmoo milli garaa Itti isaa wareegamu. amma booda Oromoo jala bultaa if beekee Gahee aanu- masaraa gahee aanu mootummaa jiru. dhiiga Oromootiin seentee Arrarraa eegalee. amma booda dhiiga Oromoo malee Oromoo sanii Itoophiyaan numa hin jirtu. hin jirtu. Haraam itti godhu. Haraam. Akkasuma kun egaa akkuma agartan kana obboleeyyan kiyya kun akkanatti gaa guyyaan har'aan tanaa kun guyyaa gartee gootota Oromooti kan wareegamee fi kan maneedhaa jiru diddaaf garummaa isaanii akkuma gartee addunyaa hundarratti sooshaal miidiyaa irratti deemaa jiru har'aas nutiis numa injifannaa jaaniiti akkana kuno gadda isaanii agarsiifatanii isinoo ilmaan Oromoo maaltu isin dhaga'ama warreen gartee as gubbatti nu daawwachaa jirtan galanni keessan maal haa ta'u galanni jara kanaa ta'u maal haa ta'u ka gartee waan kana asitti nu qopheesse maal haa ta'u bilisummaa haa ta'u. Wanni if duuba nu deebisu takka illee hin jirtu. Takka illee hin jirtu. Hin jirtu. Hin jirtu. Hin jirtu. Injifannee jira nuti. Injifannaan ta Oromooti. Injifannoon ta uummata Oromooti. Arraas boruus injifannoon ta uummata Oromooti jechaa jiranii. Anis ka mee anis yaada kanadha. Yalla yalla. Ani yaadaan kanadha. Yaada keessan namuu kanadha. Yaada keenya kanadha gaanutis. Arraas boruus kunoo nutis. Yaada kee kanadha. Akkuma agartan kanatti. Haarudha. Nafxanyaa garaa hiitaa ganaa booda ni bulchitu addunyaarraa kuttee jirta. Hacaalu booda Hacaalu booda ni bulchetteetillee gurraanillee Kunoo afaanillee ani dubbatin. obboleessa keessan Kunoo. akkuma gartee feesbuuka gubbanne beektan kunoo laa akkuma gartan kana Leenca ati deebisee. leenca hojjeessee arras suuraan isaaniitii fi wanni hundinuu kunoo laa Akka laaltanii Akkana. gartan kanatti namoo suuraa isaati wajjin Eeyyuwa. Akkana. goonee ka'ee Eeyyuwa. akkanatti. Ani kan hin jiru Uffata. mootummaan nafxanyaa mootummaan Dr. Abiyyiitiin hoogganamtu arras borus obboleessa keenya Hacaaluu Hundeessaa goota Oromoo kan nu jalaa Seenaa nyaatte seenaa share godhaa share godhaa. kan nu jalaa nyaatte kan nu jalaa nyaatte lamuu deebitee nu nyaattu nyaatte sanuma diinni gartee Hacaaluu Hundeessaa isa booda bilisummaadha. Bilisummaan tana arras borus dhuftee jirti. Eeyyuwa. Bilisummaan Kanumaan nuugee dhiigaan nuunaa dhufa jiru. akkuma jaanii Kanaaf- kun ola akka gartan warreen gartee bilisummaa nu fide uummata kana kun ola ni agartan. Kana booda ajjechaan ilmaan Oromoorraa dhaabbachuu qaba. Dhaabbachuu Gahee qaba jechuu baannaan qaba. nutis Asirratti- baaneeti walitti waan qabnu wal barbadeessina. Bareedu Jennee jira kun ola daawwadhaa. Akkana warreen qabnu kanaas bitachuu barbaadan seentanii nu jalatti harkachuu ni dandeessan. Akkasumas warreen gartee Jamaal Dheeree jettanii feesbuuka isaa qabdan peejii isaatis feesbuuka aadii isaatis san jala seentanii Nifinnaa nama argachuu ni dandeessan. Obbolee keenya Faadii jira, Baqqala Baroogaa jira. Akkasuma gaa. Down, down, Abiy! Down, down, Abiyyi. Down, down, Abiy! Abiyyi must go. Down, down, Abiy! Down, down, Abiy. Abiy, let's go! Abiyyi must go. One minute. Abiyyi must go. Down, down, Abiyyi. Akkana Down, godhaa. down, Abiyyi. Down, down, Naftanya! Down, down, Naftanya. Down, down, Naftanya! Down, down, Naftanya. Down, down, Abiy! Down, down, Abiyyi. Dhabama Rabbi haa godhu! Down, down. Dhabama Rabbi haa godhu! Down down Billy. Dhiiga namaatiin naggatu numa Nafxanyaan jirtu. diina Oromooti, kaleellee diina Oromooti, har'aas diina Oromooti, borullee diina Down, Oromooti. down, nafxanyaa. Down down nafxanya. Namni ni dhiiga Oromootiin naggata jee namni ni dhiiga Nillee Oromootiin milkaa'u. daldala jedhu Nillee milkaa'u. Arras borus ka amma duraatis hin milkoofne arrallee hin milkaa'u. Ganaallee milkaa'u. Down, down, Abiyyi. Down, down, Abiyyi Abiyyi. must go. Abiyyi must go. Abiyyi must go. Abiyyi must go. Let's go. Mootummaan Dr. Abiyyiin hoogganamtu nafxanyaan akkuma gartee hayyuun keenya Hacaaluu Hundeessaa jee mootummaan mootummaan nafxanyaa arras boruus gama fuulduraatiif diina Oromooti. Eeyyuwa. Kanallee Akkuma inni diina jee Oromooti. Arallee diina Oromooti. arras boruus diina Oromooti. Khalaas. Nafxanyaan arras boruu diina Oromooti. Sanaafuu nuti ilmaan Oromoo Harreen wanni dhufanii hoggaa gartee fardaan dhufne jaan wallahi sheem yaa akhi. nuti Sheem ilmaan Oromoo farda Oromoo wanni beekuu fudhatanii qabnu hoggaa farda walii namaatti gallee dhufne hoggaa jaanii. mootummaa kana Qaanfatanii xiqqoo shanii harka milii. xiqqootti qabannee Down, tokko down. dhaabnee firra Abiy. baasuudha. Kunoo Bakka kana bakka down down Abiyyi. Down, down, Abiy. Down down Abiyyi. Down, down, Abiy. Abiyyi must go. Abiy must go. Abiyyi must go. Abiy must go. Abiyyi must go. Abiy must go. Nafxanyaan kalee diina Oromooti. Nafxanyaan kalee diina Oromooti. Arrallee diina Oromooti. Arrallee diina Oromooti. Borullee diina Oromooti. Borullee diina Oromooti. Down down Abiyyi. Down, down, Abiy. Down down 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 Abiy. Must go Abiy. Must go Abiy. Must go Abiy. Must go Abiy. Abiy must go. Arraata dhaggeeffadhaa. Abiy must go. Yaadni keenya namuu bakka jiranii ibsachuu mirga qabu waan ta'eef barbaachisaa nama 100 ta'anii nama 200 ta'anii akka Ameerikaa isaanii bahuun bakka keessa jiranii haala keessa jiranii gadda keessan ibsachuu mirga guutuu qabdan. Kanaafuu nuti lama taanu akka 2000 nu laala. Si galtee kanaafuu yaadni keenya waan akkanaati isinillee yaada akkanaa ibsachuu fi bakka jirtanitti nam lama taatanis siif isaanii kee gadda keessan ibsachuu mirga guutuu qabdan. Kanaafuu waan hin dhaammotan hin qabdani warra akka Ameerikaa maaliif hin taane jiru asiin nuuf Ameerikaa nuti asiif nu Oromiyaa nuti haala itti jiraatanii jiru tanamaa laallatanii qalbii akka hin cabne kunoo hiriyoota kee obboleeyyan keetii wajjin jiraattee yaada kee ibsattee mirga kee falmachuun bakka hundaanuu mirga guutuu waan qabduuf kanaafuu fuulli keenya ifa. Injifannoon uummata Oromooti. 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 Kanaafuu fuulli keenya fuuldura keenya ifa. Kanaafuu akka fuuldura deemtan abdiin qaba. Kanaafuu namuu bakka jirtanii yaada keessan akkana ibsadhaa addunyaarra waliin gahaa jenna. Galatooma waan hordaniif. Galatoomaadha. Isinis yaada keessan kadhadhaa obboleeyyan kiyyaa. Yaadni keenya Abiy must go. Abiy Abiy must go. Abiy must go. Abiy must go. Abiy down down. Abiy down down. Abiy must go. Abiy down. Abiy down. Abiy down. Nafxanyaa down. Nafxanyaa down. Nafxanyaa down. Nafxanyaa garaa itaa ganaan bulchitu arraboota siif walabaatiin jeeboo nafti Oromiyaa wanni ta'e hundi. Nafxanyaa garaa itaa ammaan duraas ilmaan Oromoo hiitaa deebi'ee dhibee Oromoo si dhiitaa. Akka ilaallaa. Siigee siigee jenna. Siigee siigee miila kanaan si dhiitaa. Eewwa Oromoo. Nafxanyaa garaa itaa. Arraas baruus abbaan qeeroo Jowaar Mahaammad ilmi obboleessa keenya abbaan keenya. Firii Baqqalaa Garbaa. Firii Baqqalaa Garbaa. Firii Jowaar Mahaammad. Firii Jowaar Mahaammad. Firii Hamzaa Booranaa. Firii Hamzaa Booranaa. Firii Ool Oromoo. Firii Ool Oromoo. Firii Ool Oromoo. Firii Ool Oromoo. Firii Jowaar Mahaammad. Firii Jowaar Mahaammad. Firii Baqqalaa Garbaa. Firii Baqqalaa Garbaa. Firii Hamzaa Booranaa. Firii Hamzaa Booranaa. Firii Ool Oromoo. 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 Injifannoon uummata Oromoo. Kanuma gaa yaadni keenya arraas boruus jala burree jira firraa loluudhaaf ajjechaan isaan gadi nurratti ooban isaanis down down jennee jira akkuma obboleen keenya addunyaa hundarratti down down jechaa jiranii down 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 Takka takka share godhaa. down down. Adda addatti share godhaa. Waliin gahaa. Mirga feetanii. Akkasumaan nagee jiraadhaa. Akkanuma gaa dhaamsa keenya kanuma warreen hangammaan wajjin turtan galatoomaadha. Galatoomaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.